Dooniin biyya libiyaa Liibiyaarraa kaatee galaana mediteraaniin qaxxaamuruuf deemtu kallattii irraa baduun namootni hedduun galaana keessatti dhimanii akka nyaataman dhaabbanni miti mootummaa MSF jedhamu beeksisee jira. Namootni lubbuun hafan miidhaan qaamaa irra ga'e dhibba lamaaf kan ta'aan biyya libiyaa qarqara galaanaatti kan argamtu magaalaa Koomisitti geeffamanii jiru. Namootni lubbuun hafan kunis to'annaa poolisii jala ooluu isaanii. Hubatamee jira. Yeroo garaa garaatti doonii nyaataman keessa kun daran ulfaataa akka ta'e dhaabbanni msf jedhamu kun beeksisee jira. Ji'a waxa bajjii jalqabaa keessa dooniin qarqara tuuniziyaatti dhidhimte. namootin dhibba tokkoof kudha lama akkasumas waxa bajjii dhumaa irra dooniin dhidhimte namootni dhibba lamaaf digdama balaadhumaa wal fakkaatuun dhumaa ni jiru. Walumaa gala waggaa kana keessa namootni kuma tokkoof dhibba shan utuu Galaana mediteraaniin qaxxaamuruuf yaalanii dooniin dhidhimtee du'anii jiru. Gama biroon gara Awurooppaatti maluuf lammiileen biyyoota Afrikaa garaa garaa biyya Liibiyaan seenan hidhattootaan qabamanii dararamaa akka jiran beekamee jira. Namootni UNHCR jalatti galmaa'anii UNHCR mooraa 'Savettis' jedhamutti walitti qabe halkan Poolisii Eeguuratti dhukaasa banuun baqattoota fudhatanii deemanii jiru. Namoota fudhatanii deeman kana. ugguruun reebicha hamaa irratti raawwachuun Doolaara kuma kafalanii akka ba'an gaafataa jiru bakka irraa bakkatti daddabarsanis gurguraa akka jiran hubatamee jira akka dhaabbanni dhala namaa falman Human Rights Watch jedhutti namootni mallaqa guddaa jarri gaafatan kana kafaluu hindandeenye waggaa torbaaf gabrummaan gurguramaa akka jiran ibsinni baase ni addeessa.Gabaasa Oromiyaa Niwus Neetwoorkiif qindaa'e beenyaa gammadaadha.